Up, up. Buddha singing hip hop. Everybody stand up. Let you put the hands up, up, up. Ready now. How are you doing, everyone? Subscribers, my followers, my family. Hundi keessan akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Arama faranjii gurraacha ta'e nuuf fakkaata. Kanaaf iyyuu yeroo ammaa kana Comedian Buzex viidiyoo gabaabduu kana isinii arjoomuudhaan akkasin na yaaddan, natti bilbilaa jiru, na yaabataa jirtan nan beeka waan ta'eef isiniif dhufe. Abbaatu balbal dura taa'aa jira. Tonni taa'ee kitaaba wayii dubbisaa jiru, ilmoon dhufa. Ilmi dhufeetu "Father" jedhaan. "Maal barbaadde?" "Maalati immoo siin galuu, maaltu naa gala? Muudii siin galuun" jedhee. "Father, naa gala muudii, waan barbaaddeef jedhee daddafee haasa'ime." "Happy birthday kaadhima kooti boriim." "Kaadhimaan kee kun baay'ee bareeddi. Baay'ee bareeddi siin jedha laa, Monaaliizaan iyyuu ishee biratti baay'ee fokkistu dha." "Surprise gochuu barbaadde, kennaa kenniteefi?" "Ee, ee, ee." "Lakkoofsa bilbila kootii kenniif." Kolfitanii jirtanii kana fakkaata. Kana taasise immoo xinnoo wayin isiniin jechuu barbaada. Filannoo bara kanaatiif qophaa'eera. Kanaaf ana wayyaa na filadha. Dhaamsan qabaa na hubadha. Isan dhufeefan dubbadha. Wal dubbisuuf harka wal qabnee walitti himuuf onlineii warri jirtan, onlineii warri dhaabbattanii, warri teessanii, hundumti keessanii kan na dhageessanii, ana wayyaa na filadha. Kaayyoon qabaa na simadha. Warri anaan filattanii jireenyaaf hin dhiphattanii, hojiidhaaf hin rakkattanii, horii jaayin agartanii, jiraachuudhaan mirga qabdu, of ajjeesuuf mirga qabdu, biyya abbaa keessaniitti hunduu akkamitti mirga dhabu? Warri anaan filattanii, warri naan filattan hunduu, yoo bu'aan banbaddes Highlandii dhudduu. Hundatti mi'ooftu, hundatti urgooftu, kookaa dhuddanii boba'aa fincooftu. Highlandii dhuddanii boba'aa fincooftu. Garuu gatiin boba'aaf gatiin Highlandii wal fakkaachaa jirti, garuu bu'aa qaba. Fakkeenyaaf bishaan leetirii 1 yoo bitattanii dhuddan, boba'aa leetirii 2 birrii 20 akkasirraa buufattu waan ta'eef. Eeyyee, ana wayyaa na filadhaa, kaayyoon qabaa na simadhaa. Warri anaan filattanii ji'a irra facaaftu, maarsii irra hammattu, urjii irratti nyaattu. Ana wayyaa na filadhaa. Eeyyee, na filadhaan jedhe yaa Oro, BMM Oro filadhaa jechuudha. Subscribe gochuun dagatina. Viidiyoowwan babbareedoo ta'an, hojiiwwan aarsaa guddaatti baasnee dhiyeessinu isinii dhiyeessina yeroo dhiyootti. Amma garuu isinuma bohaarsu. Waan tokko rakkinni hin jiru, moobaayilumaan waraabnes maal jedhu, black magicii isan jaalladhu. Isa fayyina of waraabnee isiniif dhiyeessina yeroo dhiyootti. Kanaaf iyyuu akkas isiniin jedha, bakka jirtanitti. Turtii gaariin isiniin jedha. I am Comedian Buzex. Yeroo ammaa kana sirboonni garaagaraa ba'aa jiru. Sirboota ba'aa jiran keessaa immoo aartii Oromoo sadarkaa guddaatti kan ol kaasuu danda'an viidiyoowwan hedduunis hedduu keessaa gaa muraasa. By the way, sirboonni Oromoodha. Torbanitti yoo 100 kan bahu ta'e, kan keessaa mo'atee mul'atu, kan quality qabu, topii irratti kan argamu sirbaa 5, sirbaa 4 ta'a. Kanaaf hundi keenya wal taanee akka warra hojii gaarii hojjetanii ba'aniitti hojjechuudhaaf cimnee hojjechuu qabna. Uummanni keenya immoo commentii gochuu miti, ilaala sirriitti, ilaala sirriitti, daawwadhaa fi guddisaa, wal guddisa maal wal